yeroo akkasitti lagni guutu. Balaan lolaa fi rakkoon garaagaraa yeroo mudatu oomishni koo akkanatti gombisaa keessatti tortoree badaa jira. Ijoollee koo maaliin guddisa? Lagni kun furmaata hin argatu taanaan meeshaaleen daldalaa kun harkatti baduu isaati. Akkamitti laga kana ce'uu danda'a? Osoo cineensuun natti dhufee akkamittan ce'a? Akkamitti mucaa waggaa 8 laga kana ce'ee mana barumsaa deema? Hawaasni keenya gamtaadhaan ta'anii walitti dirmatu. Marii fi marabbaadhaan rakkoo furatu. Akka gocha. Bajetni bara kanaaf qabanne gahaa miti jaran. Dur yeroo kan keenya bajeta mootummaa eegnu ture. Ofuma keenyaan gamtaan taanee ijaarrannaa ture. Abbaan gammachiis dhugaa isaanii jedhan. Duudhaa keenya ganamaatti adeemnu kan jennuufis kanaaf. Angama kootiin nyaata qopheesseen isin nyaachisa. Tajaajila lammummaa kootis nan bahadha. Ani immoo humna kootii waan hin danda'u nan hojjedha. Anis beekumsa kootiin nan hirmaadha. Anis ogummaan qabuun nan hojjedha. Anis ana abbaan keenyaa kennirra. Nan yaadadha. Yeroo isaa abbaa fi xaaburrii sana lolaan fudhate gamtaadhaan tokko taanii keessaa baasne. Kan sassaabnu hunda itti gaafatamaa waajjira diinagdee ganda keenyaa biratti sassaabamuu qaba. Kan sassaabnu nagayeedhaan ta'uu qaba. Bakka tokkoon ce'uu yoo dadhaban bakka ijaarsaaf mijatuun riqicha ijaarratu. Riqicha kana hirmaannaa keessanii fi hirmaannaa hawaasa hundaatiin ijaarra. Nuti riqicha qofaa miti kan ijaarra. Hawaasa tokkummaa fi cimina qabu ijaarree jira. Qabeenya keenyaan, ogummaa keenyaan, maallaqa keenyaan, humna keenyaan Oromiyaa cimtuu misooma waloof tajaajila lammummaa